Leenca Afran Qalloo yaa boonsaa sabaa, farda qorii kottu lugaman sii qaba. Leenca Afran Qalloo yaa boonsaa sabaa, farda qorii kottu lugaman sii qaba. Teessoon teessan taatus Dirree Dhawaa, bakkayyuu irraa seenaan maqaa keessan dhawaa. Feetus Arsii Baalee, feetus Shaggarii fi Shawaa, feetus Wallaggaa, feetus Iluu Abbaa Booraa fi Jimma, dandeettii keessanii dandeettii keessanii akkaan hedduu cimaa. Hojii keessaniif hedduu galatooma. Hojii keessaniif 2000 gan hedduu galatooma. Oduu gaariidha, oduu dansaa, hedduudha sirbee walaloodhaas barreessaa, hedduudha sirbee walaloodhaas barreessaa. Harargee Balloo, Ilfinyii Qalloo, numa gumaachite ilma ishee Bakrii Sabaloo. Xiqqoon faasee dhaadee dhaadheessaa, mee ijarraa naa hambisaa, mee ijarraa naa hambisaa. Oolmee aartii hedduudha nu oole, oolmee aartiidhaa hedduudha nu oole. Ilmi Afran Qalloo tokkichi nu oole, oolmee aartiidhaa bareedduu nu oole, ilmi Afran Qalloo tokkichi nu oole. Waa'ee seenaa fi siyaasaa sagalee uummataa tan turte dhoysa, goota dura dirree baase, goota dura dirree baase. Maal qaba yoon hin dabaree isaa isa faarse, maal qaba yoon hin dabaree isaa isa faarse. Qorichi sabaa dawaa wallaansaa, goonni abbaan qabsoo warraaysaa, sagalee faana hidhachuun rasaasa, sagalee faana hidhachuun rasaasa. Dubbachaa ture tokko tokkoon baasaa, darbachaa ture ittis dhukaasaa. Tiiseen aadaa duudhaa safuu hawaasaa, tiiseen aadaa duudhaa safuu hawaasaa, hangafni keenya kaleessaa, hangafni keenya kaleessaa. Artistiin dhugaa wallisaa Afaan Oromoo reediyoo cabsaa, kan fashaleesse isaa, kan fashaleesse isaa. Magdishoo irraa oduu ittiin dubbisaa, yeroo jalqabaatiif turan gaazexeessaa, yeroo jalqabaatiif turan gaazexeessaa. Aartiin keenya ittis shubbisaa, artistiin keenya ittis shubbisaa. Waayilli sooressaa buttaan riphee lootu, waayilli sooressaa buttaan riphee lootu, warra darbatu.